Waatiin koosiin dubbadha yoo duraan dhageessanii osoo dubbiin jalqabeen akkam nagaa keessanii kunoo biyya abbaa jifaar biyya nagaaf jaalalli duruu biyya kanaa calalaa tattaaffiin qeerroo jaraa hedduu tola namatti daandii isaa qulqulleessuuf tokko qabu manatti yeroo diinonni keenya biyya diiguun labsitu yeroo gurmuudhaan kaatee biyya keenya cabsitu qeerroon keenya immoo kaatee godaaf gaaratti dhiittee biyya ofii guddisuuf kaayyoo diinatti diigdee warri biddeena malee tasan baanne garaatti daandii dhagaa walitti qabdee guuraa baate karaatti bisingaan facaafamee hin biqilu garbuuni bu'aa ofii eeggata akka barii darbuuni jimma abbaa jifaaris ragaa ba'a du'aanu tattaaffii jarri godheef argameera bu'aanu warra ijaaruu malee waan tokko hin beekne diigu biyya ofii guddisuuf halkanii guyyaa fiigu bu'aa keessan argitee warri yaaftu mimmaani inaaftuu baay'ee jirti kan waa jettu jimmaani jimmaan koo biyya kamuu gadi jedhee kabaja saba walitti qabee misooma irratti ajaja seenaa jimmaa hafuudhaaf inni duraan dhaadate kabaja isaanii argee rifaatuudhaan dhaabate jimmaan koo gaafa qabsoota kan dhaabbate godha diina biyya isaanii fudhahee ofirraa godha waan harka himuu malee kaanii miti dhimmi koo kaayyoon koo yommuu taanan kabajamuu biyyi koo yoo biyyi kabajameen misoomnis itti fufa waliigalteef jaalalaan nageenyis itti dhufa ummanni jimmaa duruu biyya ijaaruun beekama ilma isaaniitti jiruu biyya akkamitti beekama diinota biyya diigu jimmi dhaatee galchite maandisa misoomaan nagaa doktor abii dhalchite boonni bashaashaa ba'ee biyyatti nagaa labsee diina Itoophiyaa diigu yerootti dhahee cabse badii jaraa dhiisee fi nageenya buusuuf yaale hammeenyi jaraa didee erga biyyatti dhaale biyya rabbashuu malee gaariin gootu yaadatte biyya qileetti guuruuf erga diddee dhaadatte gootichi dhaggeeffatee erga obsa isaa fixe dhagaan sammuu diinotaa yeroo san ibsaa fixe erga lubbuusaa kennuuf dirree waraanaa seene finfinnee rifaatuudhaan waan lubbuun du'e seene garuu lubbuudhaan galee diinota barbadeesse lubbuun hafee galuunsaa kaanis garaa madeesse kanaaf jimmaan faarfamuun sammuu mataa mareeni anis ibsuma cibsee aarii jaraa bareeni Inni afaan qabee hin fayyine madaansi afaaniin achi deessee odeessuudha badaansi waan ijaan arge malee hin odeessu waan gurraa warri naafaaf gandummaa amma dhaabbadhaa nurraa jijjiiramni amma jiru duris waan jiru seena islaamaan barbaadachuu baarii gamatti qeena kanaaf oromoon dhahee diina qolee micciiree abbichuun aangoo qolee biyya keenya jijjiire warri halkanii guyyaa tabbaaf gaara tartanii biyya keenya ijaaruudhaaf warri baay'ee tartanii galata keessan himee sabni keessan dhaadata onni sabaa seentanii guyyaatti isin yaadata halkanii fi guyyaa walii gadi kaadhiyyuu seenaa jimmaan koo qabu himee fixuu baadhuyyuu biyya nagaa akka taatan isiniyyuu of beektu seenaa keessatti odeessee hin goolabu torbeettu kanaaf amma goolabee asuma irratti dhufa ammas yoo wal argineef qabadheen siniif dhufa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jecha dasar dia imbek tiga sani kata tiga sani imbek atau baru baru nama samurah berarti hamma jadi hamma kopi sudah tahu arti ada kapan kenas arti apa wante kesuma tu orang video dari kita orang sosial media tiga sani akan jajab ister kebajan sigar akan jajab ister kan jadi mu apa arti foto apa aja apa arti foto apa namun ini jadi kesan akan jajab ister